Danti Tana, Indesan, Kilastara Misomo Badia, Dr. Girma Mante, Mandota, Namtota, Dure, Godina, Buno, Badere, Babori, Jima, Malabada, Milkes, Fujitan Garam, Investment, and if linking Guyota, Magala Jimatic, and Namu, Egalera, Danti Tana, Danti Tana, Indesan, Kilastra Misomo Badia, Dr. Girma Mante, Ramatino, Melodis Ramatino, Gota Surrender Banias, Kratibra, Tractaram, Pesu, Waka, Besu, Egalera, Namaka, Dimana, Namaka, Jampamota, Budina, Namutata, Maksura Kase, Meshale Kunna Mechanization, Alagal Turu, Egalera, Dr. Girman, Lenji Cananis Kunam, Butuna, the Dren, Hala investment, Hala investment, and Rakkoo qonnaan bultootaa karaaf jechaa jiran akka hirmaannaan Oromiyaa deeggarsa barbaachisu beeksiseera. Pirezidaantii itti aanaa pirezidaantii Laasaa Misooma Baadiyyaa Dr. Girmaa Sanyii filatamaa boqqolloo baay'isuu godina aanaa Qarsaa keessatti miiliyoona 22 oliin ijaaramee eebbisiisanii waajjira dhimmoota gabaasii godina Jimmaatiif guddataa jira. Union qonnaan bultoonni maa warshaa sanyii filatamaa boqqolloo baay'isuu aanaa Qarsaa birrii miiliyoona 22 oliin ijaarsisee eebbisiiseera. Pirezidaantii itti aanaa Qindeessaan Kilaastara Misooma Baadiyyaa Dr. Girmaa Mantee fayyadamummaa qonnaan bultootaa guddisuuf hojiiwwan waggoottan lamaan darbanitti hojjetameen bu'aan argamaa jiraachuu ibsaniiru. Rakkoo qonnaan bultootaa hiikuuf hojii yuuniyoonni hojjechaa jiran cimee itti fufuu qabas jedhan. Bara dheeraadhaaf deemnee misoomaa qabu jiruuf jireenya isaa fooyyessuu keessatti hojiileen waggoota lamaan kana jalqabne hojiilee fakkeenya guddaa ta'anidha. Waldaaleen hojii gamtaa, yuuniyoonni keenya, federeeshinoonni keenya badhaadhina baadiyyaa keessatti gaheen isaanii gahee leencaa waan ta'eef, gaheen isaanii gahee murteessaa waan ta'eef kanaafis waan nu arra yuuniyoonii Jimmaa irratti arginu kun fakkeenyummaa sana kan mirkaneessuudhaaf yuuniyoonii Jimmaa miseensota isaatiin baga gammadanii jedha. Bulchaan godina Jimmaa obbo Abdullaa Kimbulu warshaan sanyii boqqolloo baay'isuu kun qonnaan bultoota godina Jimmaaf faayidaa olaanaa akka qabuu fi qonnaan bultootni waldaadhaan ijaaramanii hojjechuun murteessaadha jedhan. Kaapitaala qulqulluu miliyoona 636 kan horatan waliigala waldaaleen godina keenya keessa jiran dandeettiin liqeeffannaa isaanii barreen gaddaa miliyoona 436 kan ture bara kan akka godinaatti dandeettiin waldaalee fi yuuniyoonota qonnaan bultootaa dandeettiin liqeeffannaa isaanii biliyoona 1.5 waggaa tokkotti dachaa 3 guddatee waan jiruuf baay'ee gammachuu qabna. Hojii gaggeessaa yuuniyeenii qonnaan bultoota Jimmaa obbo Firaa Raayyaa warshaan sanyii boqqolloo baay'isuu kun birrii miiliyoona 22 oliin ijaaramuu himuun ijaarsa warshaa kanaafis deeggarsi eejensii tiraansformeeshinii qonna Oromiyaa taasise olaanaa akka ta'e dubbataniiru. Hojii bu'aa qabeessa asitti hojjetamee wanti guddaan godinicha bira darbeetu karaa godina biraatiif ta'uu danda'uun qonnaan bulaa keenya ijaarree asitti waan kana asitti haacimsuun waan jedhu meetiin asirra dhaabbatee yoo wajjiniin bara 2009 irraa jalqabee waan kana kan inni jalqabeef. Miseensonni yuuniyeenichaa oomisha isaanii karaa yuuniyeenii kanaan gabaa addunyaatti dhiyeessuun fayyadamaa ta'aa akka jiranii fi warshaan kun ijaaramuun oomishaa fi oomishtummaa keenya ni guddisaa jedhan. Sanyiin asirratti miti kan inni qoricha argatee osoo oomishamee uummata kanaaf dhiyaataa ture. Garii hanqina sanyiitiifis qoricha immoo kun yeroodhaan galeellee yeroodhaaf immoo qonnaan bultoota Jimmaa kana qaqqabuudhaa fi rakkoo kana hiikuudhaaf illee furmaata inni kan nu ilaalu ta'uu isaati. Erga tasa qayyee maal jedhee ka'ee sanyiin kun qaqqaba jechuudha. Amma kun akkuma isin argitan ijumaan nama quubsaa jechuudha. Wanti as keessatti argame kun warshaan kun dhaabatee sa'aatii tokkotti kontaala 300 qulqulleessee qorichaan luqqisee hodhee baasee jechuudha. Amma garuu eegni warshaan kun dhaabatee warshaan saffisaan hojjetee yeroodhaan isin bira qaba yeroodhaan itti fayyadamna
bu'aa guddaa argame. Hojii gaggeessan ejensii tiraansformeeshinii qonnaa damee Oromiyaa obbo Abbabaa Darribee ejensii oomishtummaa qonnaan bultootaa guddisuuf cimeen hojjeta jedhaniiru. Dhaabbilee qorichaa fi akkasumas sanyii akkasumas bal'inaan akka ijaaraman gochuudhaan hojii keessa akka galan hojii keessa meeraa. Dhaloota ammaa barsiisuu fi naamusa gaarii biyyattiisuuf egereen jedhame murteessaadha jedhame Oromiyaa mana barumsaa magaalaa Bishooftuutti magaalaa ture eebbisiisee dabalata qabdi. Manni barnootaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa barattoota qaxaree barnoota isaaniitti guutuu Oromiyaarraa kan barsiisudha. Haa ta'u malee barattootaan walii barateemutaan furuuf xiyyeeffannoon hojjechaa kan jirudha. Kan guyyaarraas kutaan dabalataa mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa damee Bishoomiyaa eebbifamuun qaamolee waliinchaaf taasisaniifis sirni beekamtii fi kennameera. Ijaarsi piroojektota kanaas barattoonni mana barumsichaa galma barbaadanaaf jannaan akka hojjetaniif gargaara jedhame. Mana barumsaa bultii addaa isa ijaarreedha. Mana barnootaa keessumaa miidhagina manni barnootaa barattoota dhuumuudhaan manni barnootaa naannoo Oromiyaa akka mirkanaa waan ta'eef naannoo Oromiyaa biiroo barnoota Oromiyaa misoomiyaatiin beekamtii addaa Adaamaa irratti kennuusaa hin beekamu. Kana waldaa misooma Oromiyaa naannoo keenya ta'eetiin hojjetaa jira. Ijaarsi barbaachisu hundaa biyya har'aa kan gareen dabalataa yommuu taraa fi iddoon bulchiinsaa kanaan dura rakkoo ta'e iddoowwan garaagaraatti gaggeessan biyya har'aa kana yeroo gabaabaa keessatti akka xumuramu ta'ee. Walitti qabaan boordii waldaa misooma Oromiyaa obbo Abbaa Duulaa Gammadaa dhaloonni baratee biyya ijaaruu danda'a. Kanaaf manneen barnootaa ijaaruu qofa osoo hin taane barattoota naamusa gaarii qaban horachuus qabna jedhan. Mana barnoota addaa ijaaruu waan hin ta'in adda tan godhu shamarran dargaggoota naamusa akkanaa qabatan ijaarrachuu barsiistota naamusa akkanaa qaban horachuu kuni lamaan jiraachuu baannaan waan bulanii barataniif bu'aan hin argame jechuudha. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo waldaan misooma Oromiyaa hojii tajaajila lammummaa hojjechaa jiru kan jajjabeeffamuu fi dhaloota egeree biyyaaf abdataman qaree baasaa jiraachuu himuun biiroon barnoota Oromiyaas barattoota kanaaf carraa barnoota alaa kennuun deeggaraa jiraachuu himan. Waldaa misoomaa garuu namni walitti fedhii qabu tola ooltummaan tajaajilaan sammuu qalbii walitti dhufee uummata gargaaruuf kan ijaare instituushinii cimaadha jechuudha. Baranas ijoollee dhibbaaf iskoolashiippiin qophaa'ee jira akka Oromiyaatti. Barattoonni godinoota Oromiyaa garaa garaa irraa dorgomanii mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaatti baratan haalli baruu fi barsiisuu isaa qulqullina kan qabu ta'uu himuun carraa argatanittis gammadoo ta'uu ibsan. Godina addaa naannoo Finfinnee magaalaa Hoolataarraan dhufee baay'ee baranii asii qulqullinni barumsi isaanii qaban barsiisonni garaa isaanii irraa fedha isaaniitiin baay'ee nu barsiisaa waan jiraniif ani asitti barachuu kootti baay'ee gammachuudha. Kan inni dhufee Harargee lixaa magaalaa Baddeessaa barsiisota waliin as keessatti qabamuu gosa barnootaa kennu malee irra nu taallu kanaaf akka waan adda addaan shaakallaa fuulduratti wanni saayintistiin ta'uu barbaada akka kootti dhufee godina Gujii lixaa aanaa duuba daawwaa magaalaa Fincaa'aa ture barattoota kana waliin yeroo baratfamu miirri itti dhagahama immoo miira guddaas itti dhagahama kana qofa osoo hin taane dorgommiinis akkuma kan kompitiishinii cimaa waan jiruuf godina Shawaa Lixaarraa dhufe milkii yookaan galma gaarii akka qabaannu kan nu gargaaranidha. Mana barumsaa kanatti barachuun carraadha. Carraatti fayyadamuun mana barnootaa bultii addaa kanaafis deeggarsa kan taasisan keessaa godinni Shawaa Bahaa xaafii kuntaala 327 qarshii miliyoona 1.6 tilmaamamu godinni Arsii qamadii kuntaala 100 qaamolchaniiru. Qaamolee gumaacha kana taasisaniifis beekamtiin kennameera. Dabalataanis mormii barattoota shamarranii dabalataa yeroo gabaabaa keessatti ifa qulqullina isaa eeggateen ijaarsisuuf dhaqameera kaa'ameera. Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaatii gara hundumatti dabarraa argannetti dabarramu.
Somaaliyaatti walitti bu'iinsa mootummaa fi mormitootaa balaaleffateera sabaasiin Soomaaliyaan gaggeessuudhaaf hojjechaa jiraatu seera filannoon duraa mul'achaa jiru tajaajila biyyan tajaajilu akka danda'u hubachiiseera. Morkattoonni siyaasaa margi rakkoo siyaasaa isaanii furuu mudatee hatattamaan hojii Soomaaliyaan fayyaduu danda'u walii akka hojjetan gaafateera. Lammiileen Somaaliyaa garaagarummaa ilaalcha siyaasaa keessatti waliigalteen furuu kan qaama dhuunfaa isaaniitiin mari'atanii gaarii akka ta'e hubachiisee jira. Kana keessatti gahee irraa eegamu baachuu ibsa baasee beeksiseera. Ardii Afrikaatti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin lubbuun isaanii darbee qocaaleera. Ameerikaatti lammiileen biyyoota Awurooppaatti ammoo lakkoofsi namoota du'anii 900 darbee jira. Biyyoota Afrikaa keessaa miidhaa guddaa keessaa argamte Afrikaa kibbaa yoo taatu namootni 45,000 ol ta'an lubbuun darbeera. Ardii Afrikaatti yeroo garaa yeroottis lakkoofsi namoota vaayirasichaatiin qabamanii dabalaa dhufuu kan himan ogeessonni fayyaa lammiileen biyyattii of eeggannoo taasisuu akka qabanis waamicha dhiyeessaniiru. Ameerikaan waliigaltee faalama hir'isuu Paaris kan bara 2015 irratti waliigalametti deebi'uu ishee beeksifte. Pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp bara 2017tti Ameerikaan waliigaltee kana keessa akka baatu taasisuun ni yaadatama. Dhimma faalama qilleensaa kanaatiif xiyyeeffannoo guddaan kan kennan Joo Baayiden biyyattii gara waliigaltee kanatti deebisuu isaanii ifoomsanii jiru. Fuuldurattis biyyoonni addunyaa waliigalteedhaan jijjiirama faalama qilleensaa addunyaa kana irratti hojjechuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru Joo Baayiden. Daawwattoota oduu isaa kanaa osoo hin xumuriin ijoo isaanii irra deebi'uun si yaadachiisa. Boordiin filannoo biyyaalessaa dhaabbilee hawaasa siivilii waliin dhimmoota filannoo wal qabatan irratti mari'ate. Dhaloota baratee horachuudhaan naamusa gaarii guddisuun egeree biyyattiitiif murteessaadha jedhame. Afrikaatti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin lubbuun isaanii darbee 100,000 caaleera. Daawwattoota oduu ganama kanaaf qabanne kanan gammaatti hordoftanidha. Qophiin keenya hanga sa'aatii 6tti si wajjin turtii taasisuu yeroo gaarii.